بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. يقول الله عز وجل سورة الانشقاق سوران كن سورة ببقى يقول الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم jalqabaa eegalli maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Suuraa babbaqaqinsaa hoggaa jennu maaltu baqaquu deema dhiiro? Nu hordofa abboleeyyan. Idha samaa'un shaqqat jennaan dhugaadha. Idha samaa'un shaqqat. Idha samaa'un shaqqat hoggaa samiin babbaqayxee, hoggaa samiin babbaqayxee dhodhoote. Wa'adinat li rabbihaa Rabbii sii dhaggeeyfatte. Wa'adinat dhaggeeyfatte li rabbihaa amrii Rabbii isii jechu. Wahuqqat isiidhaaf haqa. Qaalii Rabbii dhagahuun, waan Rabbiin ajaju dhagahuun isiidhaaf haqa. Baqaqi hoggaa jennaan baqayxee qaalii goote takka. Wa'adinat hayyama goote li rabbihaa amrii Rabbii isiitiif. Wahuqqat isiif haqa jechu qaalii godhuun. Wa'idal ardu hoggaa dachiin muddat dhifamte jechuudha. Hoggaa dachiin harkifamte jechuudha. Harkifamtee wa alqat maa fiha waan isii keessa jirtu darbite wa takhallat qullaa taate jechuudha. Qullaa tahuudhaan wa takhallat qullaa tahuudhaan hoggaa darbite jechuudha. Wanni takka ta harkisan fut gooti waan isii keessa jiru. Akkasi dachii waan isii keessa jiru qabrii haa taatu, meetaa ziqee haa taatu, harkifamtee fut fut goote waan isii keessa jiru qullaa tahuudhaan. Wa'adinat isiinis hayyama gootee dhaggeeffatte lirabbihaa Rabbii isiitiif wahuqqat isiidhaaf haqa qaalii qaalii Rabbii godhuuni maal gaafatte? Ee qiyaamaadhatti garriin afuufamtee akkasitti waa hunda dachii waan isii keessa jiru meetaa ziqeya awwaalamaa gartee namaati waan ichi keessa dachii keessa jira hunda guyya san fut fut gootee baaftee qullaa taate jechuudha. Dachii qofa taate. Wa adinat hayyama goote duuba lirabbihaa Rabbii isiitiif wa huqqat isiidhaaf haqa hayyama godhuuni Rabbi dhaggeeffachuuni qaalii Rabbiitiif butamuun isiidhaaf haqa lirabbihaa jechuun ey li amri rabbihaa jechuudha. Hii yeroo san maaltu maal ta'uu deema dhiiroo? Dhageeffadhu yaa ilma namaa, yaa ayyuhal insaanu, yaa ilmaan namaa, hoggaasani galata galfamtan jechuudha. Ee latujzawna galata galfamtanii jechuudha. Jawaabni idaadhaa kana. La idha samaa'u shaqqat hoggaa samiin babbaqayte wa adinat hayyama goote li rabbihaa amrii rabbii isiitiif wa huqqat isiidhaaf haqa wa idha al-ardu hoggaa dachiin muddat diriirfamte dhifamte wa alqat duuba darbite dhifamnaan maa fihaa waan isii keessa jiru wa takhallat qullaa ta'uudhaan akkasitti qulqullooyte wa adinat hayyama goote yookaan dhaggeeffatte li rabbihaa amrii rabbii isii wa huqqat isiidhaaf haqa hii jawaabni isaa maali latujzawna galata galfamtan jedhe guyyaa qiyaamaa kaafamtanii. Yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaati yaa ilma namaa innaka ati kaadixun jennaan dhugaadha ati dalagaadha ati ni dalayda yaa nama ilaa rabbika gara rabbii keetii ni dalayda kadaxan dalaguudha dalayda hoggaa dalayde duuba famulaaqiihi waan san qunnamaadha jedhe ni dalayda waan saniis ni qunnamte jechuudha. Allahu akbar dhaggeeffadhu yaa ilma namaa takkaahu takkaahu kadixiin maanaa qorrofamuudhaati yaa ayyuhal insaanu yaa ilma namaa innaka ati kaadixun qorrofamaadha laa osoma carraayxu laa carraaqqii keessa carraaqqii qorrofamuudhaa tata'abuudhaa jechuudha ilaa rabbika gara rabbii keetii laa kadaxan qorrofamuudha qorrofamta laalo osoma osoma carraayxu jechuudha waan akkasitti itti laffaate san duuba famulaaqiihi qunnamaadha jechuudha guyyaa qiyaamaa. Allahu akbar. Hayye nama waan dalage argate ikhlaasaan Rabbi nu haa taasisu. Barachuurraa egarte itti dalaguudhaa ulfaata. Itti dalaguurraas ikhlaasaa ulfaata. Ikhlaasa nuuf haa kennu yaa gabroota Rabbi. Maal ja'a duuba? Anumaa of egaa silaa sitti hin gadhiisan. Maal je fa'ammaa man uutiya kitaabahu gannaan dhugaadhaa namni kitaaba isaadhaa kenname biyamiinihi mirga isaatiin ka kenname fasawfa jechuun wiliidha yuhaasabu jechuun qoratamuuf jiraata hisaaban yasiiran qorannaa laaftu jechuudha irra fidaniituma wadhaalika al'ardu Hisaaba yasiiraan kun numa laa ati takka siin dalayne dalage hayyee takka naa dalage takka sii dalage irra fideetuma laa gaafuma laaftuu tan ee gaafa gaafa akkasii tawbatte haa ee dilii akkanaa gaaf tokko dalay deeme tawbatte haa ee akkasumatti irra fifidanii irra fifidanii irra fifidaniituma jannata seeni jedhaniin. Allahu akbar, warra akkasii rabbi nu haa taasisu. Fasawfa yuhaasabu hisaaban yasiiraa jenne. Wayanqalibu ni deebi'a duuba ilaa ahlii gara warra isaa deebi'a masruuran gammadaa haala taheeni. Wa ammaa man uutiya kitaabahu ammoo namni kitaaba isaa kenname la. Wayanqalibu ni deebi'a duuba karam ilaa ahlii gara warra isaa ka aakhiraa huural ceynii fi tagartee jannata wajji seenu jidduu isaan hunda baan. Wayanqalibu ni deebi'a ilaa ahlihi gara warra isaa deebi'a masruuran gammadaa haala taheen deebi'a gara warra isaa. Wayanqalibu ni deebi'a ilaa ahlii gara warra isaa masruuran gammadaa haala ta'een deebi'a. Wa ammaa man uutiya kitaabahu ammoo namni kitaaba isaa kenname waraa'a dhahrihi duuyda duubaa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa namni bakkuma lama baha. Ka waraqaa isaa mirgaan kennamu fuuldura isaatiin jechuudha. Kaan ammoo ka duubaan kennamu bitaa isaatiin jechuudha. Fa'amma ka duraa fa'amma man utiya kitaabahu biyamiini namni waraqaa fi waraqaa dalagaa isaa fuulduraan kenname fasawfa yuhaasabu hisaaban yasiira mirgumaan hooyanitti kan allaa kana. Gana gaafii irruma fiduu takka gaafatanii waa yanqalibu duba caluma deddeebi'a hoggaa gaafii isaa fudhate ilaa ahlii gara warra isaa masruuran gammadaa haalatiin deebi'a warri isaa san ka jannataati gaa. Suuraa dabre keessa maal ja'a? Innii zanantu anni mulaaqin hisaabiya. Ani gartee kana duraanuu niin qunnamaa hisaaba bareedaadhaan argadhaa tana duraaniin beekee. Ee duraaniin beekee carraaqachu jira jaabar. Ee namni gartee kitaaba isaa mirgaan kenname fayaquulu haa umu qura'uu kitaabiyaa jedhu. Hodhaa naa qara'aa jaa jedhu. Maal jaa inni zanantu anni mulaaqin hisaabiya. An duraanuu niin argadhaa tana Dhibbaa dhibbaan fidaa tana qabxii tana guutuun fidaa duraan hin beeke. Waraqaan tiyya mirgaan naa kennamti. Allahu akbar. Fahuwa fi ciishatin raadiyaa jedhe. Akkasii jiruu jaalatamtuu keessatti haadha jedhe. Jiruu bareedduu keessatti haadha jedhe. San argata jedhe. Eessatti jennaan fi jannatin caaliyaa jannata olaantii keessa jedhe. Quxuufuhaa daaniyaa ta midhaan sii dhihaattuudha jedhe. Allahu akbar. Kuluu jaan Rabbiin. Nyaadhaa washrabuunis dhuga. Nyaataaf dhugaatii waluma jala deemti. Hanii'an. Das jaadha yookaan gaarii haala ta'e nyaadha. Bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliya waan dabarsitaniif guyyoota dabre keessatti laffaatii carraaqxaniif jecha nyaadhaadhaa Rabbiin jaan jee warra mirgaan kenname gaafa. Allahu akbar. Faallaa kanaa immoo wa ammaa man utiya kitaabahu ammoo namni kitaaba isaa kenname waraa'a daarihi duuyda duubaan laqaaqanii hoo kitaaba keessi kennu yaa naa dhaabbadhu kaa jennituma akkasi micciiranii duuyda duuba deebisanii hoo kitaaba keeyaniin. Waraa'a daarihi bitaacha isaa kana micciiranii dhaabbadhu kitaaba keessi kennu yaa naa jennii duubaan itti kennan jechuudha. Allahu akbar. Yaaboo namni waa nama kennu deemu humnaan lakka. Duuba inninis Kitaaba kana hoggaa arke ammaas daranuu silaan ijaan arkuu baadhe. Wa amma man utiya kitaabahu namni kitaaba isaa kenname. Hayyee kitaaba wara adaarihi duuyda duuba laqaaqanii harka kana duuba deebisanii ka kenname. Fasawfa gartee ganaadha yuhaasabu jechuun dhuga yad'u jechuun ganaadha yad'u gana kadhata je thubuuran du'a kadhata je du'a na ajjeesu je yaa laytaha kaanat ilqaadiya. Wa ammaa man utiya kitaabahu bishimaalihi je'eetichi waliin maal ja'a? Kun yad'uu thuburaa jaami bar yaa laytaha kaanat ilqaadiyaa ja'a bar suuraa olii kana keessatti. Way seenaa too osoo gartee ammumaan tana duuti maan dhaabbanne ja'a bar. Silaa duuti dhuftee ja'a. Akkana dhugaadha. Maal jeeme? Wa ammaa man utiya kitaabahu fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyaa yaa bar. Yaa seenaa too osoon kitaabuma kana ijatti arkuu baadhe ja'a. Walam adri silaan beekuu baadhee maa xisaabiya waan gaafiin tiyya taate wamaan carraaqe tanaaf silaan arguu baadhee jedha. Arkuun tunuu naa qixaaxaa fuudhaniituma silaa ibidduma na darbanii. Akkas jaa jedhe. Yaa laytahaa kaanatil qaadiya. Way seenaa too osoon amma du'ee jaa jedhe. Laala fasawfa yad'uu thubuura. Wali gala. Fasawfa ganaadha yad'uu kadhata jechuudha. Maal thubuuran halaaka na ajjeesuu jechuudha. Eh. Eh? Allahu akbar. Akkana gartee dhugaadha. Wayaslaa ni seena sa'iiran ibidda belbelaadha seena. Innahu amala isaatiin si himaa jee Rabbiin. Innahu bar inni kuni kaana fi ahlihi warra isaa keessan ni ture. Ayyee masruuran gammadaadha ture bar. Warra isaa keessa gammadaa bashannanaa ture. Laal. Warruma deebisa nama kana hunda silaa maatii sirreeffachuu qaba jechuu bar namni. Namni maatii isaa sirreeffachuu qabaa fi Rabbiin laal waa'ee warraa tana. Itti deddeebi'ee badii irraa laal ta inni irraa quba hin qabne ta warra keessaa tana itti deebi'e Rabbiin. Innahu kaana inni bar ni tahe maal fi ahlii warra isaa maatii isaa keessatti masruuran gammadaadha ta'e bashannana duniyaa malee akhiraa quba hin qabu. Innahu dhanna jechuun bar inni yaadaa ture maal alla yahuura hin deebi'u an hin deebi'uuf ta'a. Balaa Dhageyaa dhugaa inna rabbahu kaana bihi basiira. Balaa dhugumatti inna inna rabbahu rabbiin isaa bar kaana bihi basiira isa arkaadha ta'e jedhe. Rabbiin isaa isa arkaa ifumaaf if dhibaa jedhe namni kun. Allahu akbar. Achi gaa maa aghnaa annii maaliya halaka annii sulxaaniya khuduuhu faghulluuhu jedhaniin gaa qabanii. Qabeenyi kiyya narraa hin deebifne jedha. Halaka anni aangoon tiyya tanii maatii keessa qabus namni hundi bara aangoo nama qaba. Yookaan mana tokko hoogganu jira, yookaan ganda tokko hoogganu jira, yookaan lubbuu isaatii fi nama haga tokko nama irratti aangoo qabu nama qaba. Kullukum raa'in jee nabiin. Namuu aangoo qabu qaba. Maa aghnaa annii maaliya halaka annii sulxaaniya. Aangoon qabullee na harkaa badde. Gaafa duraanii ganda keessa dhagayamaadhaan ture. Ja'a duuba. Kana duuba Rabbiin khuduuhu faghulluuh jedha. Kana qabaa hidhaati. Amma haasoo isaa kana nurraa dhaaba. Qabaa hidhaa. Harkaa fi harkaas asirratti ol hidhaa, miilaas achi hidhaa, akkasii walitti deebisaa walitti hidhaa ibidda darbaa jedhu. Allahu akbar. Shuboo keessa godhaa. Ka gartee isii kee dhumdhuma 70 tana. Shuboo keessa godha. Khuduuhu faghulluuh thumma aljahiima salluu jala. Jahiim keessa darbaa jedha. Suma fi silsilaa keessa godhaa eega gartee jahannam geessitanii. Sab'uuna dhiraa'an dhundhuma 70 ka dheerattu jechuudha. Shuboo san keessa laal. Ta gartee bakka qaamni dacha'uttis dachaatu ta walumarra tolfamte fakkaattu shuboon ibiddaa san. San keessa kaayaadha. Ajaa'iba Rabbi. Yaa Rabbi nu sattari. Yaa nama amma dhufe aamin ji. Allahu akbar. Ayyee Abu Zaakir keenya baga nagayaan dhufte. Akkas insha Allah. Maal ja'e eegas booda Rabbiin eegaa bakka lama baatanii bakki lamaan Maali jedhe? Ka mirgaan kennamuu fi ka bitaan kennamu. Ka mirgaan kennamu ka booda gammachuudhaan haadha mana isaa huralayni deebi'u. Ka bitaan kennamu kan gartee halaaka kadhatu. Yaa Rabbi najjeesi kajuula. Waan warraa gale, waan gammachuu gale, waan gammachuu wanni gale ammuma na ajjeesu silaan arkuu baadhe kitaaba kana kajuu. Lameen kana baha namni. Eegas booda haala isaa irraa hime. Haalli isaa duniyaa irratti inni bashannanaa ture. Duniyaa irratti Warra isaa keessatti masruuran gammada bashannana bocol kan gartee ibaadaa hin qabne ka gartee quraana kijibsiisuudhaaf keessa ture innahu dhanna allan yahuura inni gartee ni ta'e allan yahuura ka yaaduu ta'e dhanna ka yaaduu ta'e ni sehee bar allan yahuura na bira deebi'ee an akkatti isan qabuu tana yaadaa ture an akkatti isan qoradhuu tana yaadaa ture Rabbiin tana na gaafata jechaa ture kunoo arra isa qabee gaa'e maal fida Eegas booda balaa inna rabbahu kaana bii basiiraa lah arkaatin ture. Gaafa ati gama warra keetii inqalabuu faakiin lah wayidha inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu faakiin boonaa yaa'anii gama hoggaa mana galan lah hoggaa kophaa yaa'anillee Rabbiin wallaahi waa hunda keessa nu laalaa jira gabroota Rabbi wallaahi Rabbi nu haa sirreessu. Laal deeminsa ati gama hoggaa mana keetii deemtu lah akkasi jallachaa deemtu san hunda himu jira asirratti. La waa garii silaa nama usaniimi himu jira Rabbiin yeroo akkasitti boonaa haqarraa gama mana mana keetii hoggaa akkana jechaa deemtu san asiinis qaalii Rabbii didaa hoggaa akkasi gara manaa deemtu Rabbiin laaleeti haasuu jira wayan qalibu ilaa ahlii masruura akkasumatti ammaas wa idaan qalabu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin boonaa yaa'anii gara gara manaa hoggaa deemanillee haala kanaan irraa jibbee jira waan Rabbiin irraa jibbaa jiru mee ilaalaa. Allahu akbar. Rabbiin eegas booda maal himuu deema? Falaa uqsimu niin kakadhaa bisafaqii Bishafaqi ifa yeroo maghriibaatiin hin kakadha jechuudha. Shafaqul ahmar ifa gartee inni seenuudhaan maghriibni bahu san kan inni gartee inni ifuudha yeroo inni dura seenu maghriibni seenee yeroo inni dhabamu maghriibni bahu san sani kakate Rabbiin. Ifa diimaa shafaqul ahmar sani kakadhe je. Walleeyli halkan kakadhe wamaa wasaqa waan halkan wali qabate kakadhe jechuudha. Halkan waa hedduu walitti qabatee jira. Eega. Wamaa wasaqa waan halkan walitti qabatu hunda baana. Urjiin ni dhagasuma dhufti jiini ni halkanuma keessa dhufaami. Waan halkan walitti qabatu mara baana. Waan halkan keessa jiraa mara kakadhe wal qamarii ji'a kakadhe laa ji'a dirree baasee himuu deema. Dukkana hunda kakateeti wal qamari ji'a kakadhe idha tasaqa jechuun hoggaa dardare jechuudha. Jiini kun hoggaa dardare dardarummaa ji'aa sana kakadhe jechuudha. Takka hoggaa guutame ifni isaadha. Ee, jiini kun xiqqeenya irraa guddatee, guddatee, dardaree, dulloomee, ammas haaree kutee, ammas dhalataami. Akkas yeroo dardare san baana. Yeroo sani kakadhe, hii, ji'a gartee hoggaa, ji'a kakadhe hoggaa inni dardare sani kakadhe la tarkabunna jechuudha. Wallaahi ni seentan. Xabaqan haala tokkorraa an xaba haala tokkorraa haala seentan an xabaqin haala tokkorraa haala seentan. Ijoollummarraa guddattan, guddinarraa dardartan, dardararraa dulloomtan jechuudha. Dulloomtan. Wallaalarraa barattan, barachuudhaan itti dadalaydanii jannata seentan. Wallaalarraa barattan, barachuudhaan itti dalaydan, itti dalaguudhaan nama geessitan tartiiba jechuudha. Step by step jedhaniin. Tartiibaan jechuudha. Latarkabunna ni seentanii an xabaqin haalarra xabaqan an xabaqin haalarraa gara haalaa seentan jechuudha. Step by stepin deemtan jechuudha. Famaa lahum maaltu gartee isinii isaaniif gartee ta'e jara kana laa yu'minuuna kan amanne himee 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 fixee rabbiin saboo akkana gorfama akkasi gorfama akkana taha akkas taha jee himee himeeti eegas booda famaa lahum laa yu'minuuna samaaltu mee maa jarri kun maal abdate kan amanne Akkana. Waa hunda hime. Gana guyyaa qiyaamaa ka khayrii dal ka ganaadha guyyaa qiyaamaa namni khayrii dalagate khayrii isaatiin galata galfama. Ka gartee waraqaa mirgaan fudhate gammachuu warra isa deebi'a. As deebi'ee ammaas kaan bitaan fudhata duubaan fudhata akkasir halaaka na ajjeesu jee fi kadhatee waan akkanaa ta'u ta'u ta'a. Akkanatti haala kanaa ture bashannanaa ture duniyaa irratti tanaaf akkas. Guyyaa qiyaamaatiif hin qophooyne tanaaf akkas. Eega je'ee himee fixee booda kakatee Rabbiin haalarraa haala seentanii dhaggeeffadhaa je'ee famaa lahum laa yu'minuuna. Saboo dilla kana katti himane ummanni kun maaltu isaaniif ta'e kan amanne. Allahu akbar. وإذا قرئ عليهم القرآن وقا قرآن إسان الرقرأ لا يسجدون خان سجون ما لبدتنيت الله أكبر Maal abdatanii sa quraana hoggaa dhageyan hin sujuunne ummanni kun. Bal alladhiina kafaruu akkasii miti warri kafre yukadhibuuna ni kijibanii jedhe. Takka ni kijibsiisanii jedhe ni kijibanii miti. Bal alladhiina dhaggeeffadhu haala isaanii naas hima sujuuduu miti. Bal alladhiina kafaruu warri kafre hi aayata keenya hundaa fi quraanaa fi waa hundaa'u yukadhibuuna ni kijibsiisanii. Haalli isaanii kana. Wallaahu a'lamu Rabbii beekaa bimaa yuucuuna waan isaan dhoyfatan jedhe. Waan isaan qomaa qaban, waan abdatan, waan abdatanii amanuu dhabaniif tana Rabbiin ni beeka jedhe. Allahu akbar. Fabashirhum isaanii odeysii jedhe. Bi'adaabin aliimin azaaba laala isaa odeysiifi. Azaaba kana himiifi jedhe. Ammumaan tana himiif akka booda narra hin galle. Maal jedhe? Li'allaa yakuuna cala Allaahi hujjatun ba'da ar-rusul. Wanni Rabbiin ergaa ergeef akka booda namni waan himanneef, akka ergaan natti hin dhufne jedhanii namni hin dubbanneefi. Kanaaf Qur'aanni kunis amanaa. Aboo maal taatan kan amanne nuun jechaa jira. Yaa gabroota Rabbii nama amanee jannata seene Rabbi nu haa taasisu. Akkas insha Allah. Maal jee egas booda? Illa alladhiina aamanuu warra amane malee jee. Rabbiin gaa waa hundahu qindi qindiin uumee if malee isa bichaa qariidha jenneemi. Hoggaa mu'mintoota ibiddaan gammachiisi jee wanni kaafirtoota ibiddaan gammachiisi jee astaghfirullah. Kaafira ibiddaan gammachiise hoggaa jee mu'mintoota immoo jannataa gammachiisaa mire. Illa alladhiina aamanuu warra amane malee jee. Faallaa jara kanaati gaa. Warra hin kijibsiisin kaa. Wa'amilu saalihaati warra gaarii dalage malee jee. Isaan maali duuba? Lahum ajrun ghayru mamnuunin isaaniif galanni tahaadha. Ghayru mamnuunin kan dhumne jedhe. Galanni isaanirraa hin cinne, kan achi dhaabbataa hin qabne, kan gartee ni dhumaa hin qabne, kan gartee daangaa hin qabne laa hangana nyaadhaa hangana dhiisaa kan qabne jechuudha. Laa maal jedha? Laa maqxuucatin walaa mamnuuca. Ka gartee amma ganniti dabarte bona jedhanii ashiitaan isaanirraa hin cinne. Walaa mamnuucatin asii achi seeranii fila hangana nyaadhu asii achi hin namaatiin kan jirre jedha bar Rabbiin. Yaa ganda jannata warra jannata kanarraa milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Akkas insha Allah har'aaf asuma dhaabna. Baarakallahu li walakum. Warra Qur'aanaan ol fuudhame Rabbi nu haa taasisu. Kalaama Rabbiitiin ol nu haa fuudhu. Qur'aana kanaan ol nu haa fuudhu. Nama jechi Rabbi isaan fayyade Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Qur'aana kana dalagee lallabbii irraa dhagee nama jannata seene Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa nama sagalee tana dhageessu share godhi eega asii ooftee asiin geesse wallaahi Rabbiin si haa jaalatu kuma asiin geessetti Rabbiin furmaata hunda Rabbi si haa godhu kuma gatteessee quraana dhageeffattetti fayyaa siif gatteessu hiree siif gatteessu akkasuma barnoota sii taa'u Rabbi si haa barsiisu waa hundaa'u ta ziqii qabdu Rabbi si haa kennu ati gartee insha Allah Rabbi isin haa milkeessu obboleeyyan keenya akkasi share godha share godha waliin gahaa jechuun dhaamsa kiyya liyuballigh minkum shaahid al-ghaa'ib isinirra namni as jiru ka fagoo jirutti haa geessu jee nabi alayhi salaatu wassalaam share haa godhu jechuma jechi rabbii kana share godhi nama hunda biraan gahin dhaamsa kiyya taha baarakallahu fiikum rabbi isin haa jaalatu arraaf asuma dhaamna hanga sagantaa biraatiin walitti deebinu suurumatti aanu suuraa buruujiin hanga guyyaa sabtii walitti deebinu wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu akkas insha allah allahumma anfa'na bima 'allamtana وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.